Walloo koo, Walloon dhiigaa jira, roorroon nutti hammaate. Maaliif ilmaan Walloo rasaasaan dhumate? Haati ilmaan Walloo baraan gadda taate. Ati nyaattee dhuddee manatti faxarte. Faxarri ilmaan Walloo maal rasaasa taate? Ah! Kichuu abdii boruu karaatti nu kute. Katalee abdii saba maaliif nurraa nyaate? Zamachaa Minilik nurratti faarfate. Kan inni na bu'achise keessi na gubate. Silaa dhiirti bu'aa huyyoo nurraa bareedde. Roorroo ilmaan Walloo akkaan nutti hammaatte. Dhugaan ilmaan Walloo maaliif ukkaamamte? Maaliif rabadaanaan abiddaan gubatte? Dhiiga ilmaan Wallootiin maaliif daldalamte? Ilmaan Walloon bulu yoomiyyuu Amaaraa. Kan gizeen nu fixe warra abbaa garaa. Maa keessa nu fixe jireenya makaraa. Keessi nu gubatee nutti ta'e cuggaaraa. Lakkii nurraa dhiisaa, cubbuun dalaginaa. Dhiiga ilmaan Wallootiin nun daldalatinaa. Bara baraan isin nutti haa taffitinaa. Barri kun hin darbaa, hin irraanfatinaa. Barri kun hin darbaa, hin irraanfatinaa. Meeqa bukkee dhabdee hiriyaa jaalatte. Meeqa dacheen nyaatte dhiira wareegamte. Gaaf tokko dubbanna yoo seenaan jiraatte. Dhiira biyyaaf du'atu yoom seenaan dagatte? Dhiira daangaaf du'ate yoom seenaan dagatte? Ah. Yoo dhugaa dubbatan wallaahii ulfaata. Ji'a Ramadaanaa keessaayyuu hin jabaata. Namuu ni beelaha, inis ni deebata. Irra naan aduudhaa rasaasaan gubata. Jireenyi ilmaan Walloo kun bar garaa si nyaata. Jireenyi ilmaan Walloo bar garaa si nyaata. Ah. Aayyee duhaa godhi, deemeen diina lola. Bakkaan oolee oolee nan gala galgala. Aayyoon mana teessee gadeetti balbala. Ganaa mucaan kiyya moohee mirgaan gala. Gadheen jalaa nyaatte kichuu yaa garaa jaalala. Lakkii dhiisin bo'in aayyoo toona jala. Ganaa qeerroo Walloo moohee mirgaan gala. Ganaa qeerroo Walloo gumaa baasee mirgaan gala. Ah. Garaan na babahee turuun na qaxxise. Roorroo ilmaan Wallootu anaan na bu'achise. Ji'a Ramadaanaan aayyoon ala teesse. Walloon kun maal godhe, silaa maal balleesse? Na jalaa hin boo'in haadhi dhiira deesse. Barri kun hin darbaa haadha janna deesse. Maa Walloo fixanii diinaan nu marsanii? Affaarii Amaaraa jedhuun nu kutanii? Mootummaa jedhanii nutti babbaasanii? Dhiiga ilmaan Wallootiin maaliif daldalanii? Gadhee garaaf yaatuun ilmaan kee ajjeesanii. Gadhee garaaf yaatuuf ilmaan kee ajjeesanii. Abshir ilmaan Walloo, hin yaadinna jalaa. Bakkuma feedhattu rabbuman nuu jira. Zabanuma saabaa fitinaan kun jira. Hamma bule bulee rabbiin nuu jijjiira. Bakkuma jirtutti tokkummaa hadaraa. Bakkuma jirtutti tokkummaa hadaraa. Galatooma. Yaa Rabbi, irra nuu qeebale. Asumaa yaa nama rasaasa firii takka bitte ummata keenya kanaaf waan dandeessuun, yaa nama waan dandeessuun osoo qarshi takkallee taate ummata keenya kana bira dhaabbatte, wallaahi Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Wallaahi milkaawaa nama Rabbi si haa godhu. Gaafa silaa wanni nama fayyadu hin jirre, gaafa silaa يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم, guyyaani fi haadhaa fi abbaan nama hin fayyanne, guyyaa ilmoon nama hin fayyanne, guyyaa qabeenya qabaachuun nama hin fayyanne san, namtichi yaa nama arraan tana ummata keenya bira dhaabbatte, wallaahi guyyaa wanti nama fayyadu hin jirre san Rabbis bira haa dhaabbatu. Wallaahi guyyaa wanni nama fayyadu hin jirre san Rabbis bira haa dhaabbatu. Yaa Rabbi, aamiin. Yaa Rabbii, gaafa kaan ummata sahabaati maleekaa samiidhaa harcaasee ummata kuffaaraa san irra aanse, cabsee irra aanse, yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii kiyya, arraan tana ummata keenya ka Walloo kanaa miidhamaa jiran, qabeenya isaanii irratti, qabeenya isaanii irraa buqqa'aa jiran, haa dullatti ayyo guddoo du'u jira rasaasaan, abbaa guddaa du'u jira rasaasaan, qabeenya isaanii irraa barbadaanii yaa'u jiran, yaa Rabbii, gaafa san ummata sahabaatti tumsi, arra ummata keenya yaa Rabbi tumsiif. Yaa Rabbi, ni miidhamnee tumsiif. Amiin yaa Rabbi, amiin yaa Rabbi kiyya. وإليه ترجعون. Yaa Rabbi ummata walloodhaa tumsiif. Yaa Rabbii kiyya walloodhaa tumsiif. Yaa Rabbii kiyya obboleeyyan keenya, haadha teenya, abbaa keenya, lammii keenya, dhiiga teenya, ummata walloo sanii yaa Rabbi tumsiif. Aboo nafxanyaa Rabbi duratti haa hidhu. Wallahi haada isaaniitiin nafxanyaa Rabbi haada isaatiin duratti haa hidhu. Aboo rasaasa taatiin gubbaarraa gad haa rukutu. Aboo maagineeta taatee lafti haa qabdu. Aboo wallaahi ummata nafxanyaa san lafti isaan irra deemantu maagineeta taatee ummata walloo san duratti haa qabdu. Yaa Rabbi lafuma isaan irra deeman tana maagineeta sibiila qabu yaa Rabbi qabeef. Aboo wallaahi meeshaan ummanni nafxanyaa wallootti dhukaasu yoo dhuka'ii Rabbiitiin rasaasni sun ka dhuka'u taate malee, wallaahi yoo dhuka'ii Rabbiitiin rasaasni ummata wallootti nafxanyaan as dhukaaftu sun dhuka'e malee, aboo wallaahi rasaasni nafxanyaa wal haa ciniinu. Aboo rasaasni nafxanyaa wal haa ciniinu. Ka ummata walloodhaa immoo laal rasaasni tokkichi 15 wal irratti haa ciibsu. Laal ka ummata walloodhaa laal rasaasni tokkichi ummata nama 100 wal irratti haa ciibsu. Laal ka akkanatti tuqe, laal ka akkanatti laal itti harriiqee bira kute, laal hoggasuma ruuhin keessaa baatu. Yaa Rabbi aamiin. Diina allaattii nyaachisu nugus yaasina. Hin dagatiin, hin dagatiin, akka qeerroo warqituu, akka qarree warqituu diina allaattii nyaachisu. Aboonni borco. Abooyaa ijoolleen foltee midhaan mataa uummataa. Obbolee dhaananii jiran jiru sagal lama kanaa keessa Oromiyaa yaa'ee makiinatti fe'ame kun amma. Gaangaadha moo mataaraati moo yaatu ijoollee adda adda nu himi, ijoollee keessa achi himanii nu himatan wanni nu godhanii. Ilma warra tokko ilma layyini tokko warra sana Asammoo Abdallaati. Tokko mara mataaraati mollo aliyyoota liyyee ja'a, tokko immoo ilma Alii Usmaan, Alii Usmaan maqanii. Gosa Alii Usmaan. Aywa. Kan arbahin maqaadhaan an dhagaye arbi ifaan oo nagaa? Hin dhageenye jeeteena. Hin dhageenye. Hin dhageenye, ilma dambaroo baatu waan dhaamee akkanuma afaan maguddaa waan dhaaman jedhanii. Babbaraboo kun numa daraaddare nutti namni guutuun numa hafne, warruma leencaa bichaa gara nama shanii hojjaa lakkaa'anii kun namni wanneen nutti rimse. Amma asama liyyuu mareessaa sanuma argiinoo fa'aa jettee gattana. Obbole namni sun Oromiyaa yaa'e bichaa warri.